As nama 500 si daawwataa habiibi. Simoona warra koo qabare. Nagaa qaba. Tapha. Iskiriinii kan Habiibti nagaa qaba. Dhiisee waan takka nama guddaa. Arif daawwata. Adabbii koofiyaa rifeensaa daddaratu agarsiifti. Alhamdulillah. Ishi rakkoon qabu. Rifeensa adanne ettee mire. Ee. Ma asumarraa eegaleetiin garsi rakkoon qabu. Deem kana sabii marraa gooname. Kana yoo taate hin qabna. Amma la namni miilarraa la namni miilarraa uguufi la. Kulo harka laale kulo maal goota fagoo miila. La hin cirattu jaa namni. Garuu aslii ilaaleetiin aslii wallahi muka baajaaja kana malee jedhu qaamni isaa guutuu. Jalallee ni ka'u bar. Shaaworii hojii baara hojii. Inni daa'ima bar. Karaa isa dubbannaan ji'oo nama godhe akkam. Laal qaamni asliidhaa akkana laa areeda waan janiis hin qabu. Waan takka saphii waan janiis hin qabu akkana qaamni asliidhaa. Qaamni namaa akkana laa. Qaamni namaa areeda qaba. Namnaan godha. Gaaf tokko viidiyoo isaanii yaadatta. Gaafa ijoolleen waa jetteeni kun maarree keessanii rabbee ijoolleen ji'a firii lamaan tokko. Kirima lamaan san inni dhibbaan lakka. Eeguyyee thank you. Ililli afur goota. Ililli afur. Asliin dhufee jira. Flowerii afur kutaa. Ililli afur goota. Malaaxaa kana irraa fuuna. Koofiyaa tana dhageedhaa darba ollaa kiyya jira. Iftuuyyee thank you. Maal goota qaama fayyadaan. Ililli tokko goota. Ililli tokko. Doktor jilba kee kana laaleetiin jilbi kiyya laa amma jilbi kiyya buufii qofa beekta. Ililli lama guys. Jilba kee laaleetiin dhiyoota. Namni lama, namni lama, namni lama. Muka baajaaja kana malee hin jedhu. An giiftara malee ililli hin qabu. Thank you kiyya. Ara bannaate nama 600 geessanii akkam. Isin tare. 500 moo 600? Ililli. Isin darbe. Isaan biraan banamne asitti doubleiidha. Deem double ta'e waliifatti nokkattu simoona double malee. Ara bannaate double malee akkamiin namoota dibanii aadam dillee kun osoo jiru. Asliin kun qoy asliin kun yooma waa darba. Asliin kun zabana kana badee jira baqa. Si doktor asliin. Leenca darbaa olee har'a doktorri dhiis. Awwa asliin bakka bakkuma biraa darba malee mana kiyya kana waa takka hin darbu. Garuu ammana isaa giseen dhaqe. Awwa namichi ni Mana abbaa keetu garaa. mana hoongeeti maal itti darbare? Hongaa. Wallahi namichi ni abbaa garaati. Awwa waan baraan akkaan isatti taphachiisu. Maal abbaataa siita isii challenge hin guuttu. Qabdu. Osoma keessaa qabaate bunaa kennatti hawwita harkaam yoo inshallah hudduu irraa qabaate. Amma lakki inni sirra waa darbuu ni fedha. Haadha faateetii fi eenyurra waa darbuu hin fedhe asii amala isaanii hin beeku. Sirra waa darbuu ni fedha. Abduu sirra waa darbuu ni fedha. Mubaarak irra waa darbuu ni fedha. Garuu haadha faatee ni kabajaa. Laa ni darba irratti illee balaan qabu. Eenyu namni biraa namni Yoo shamarran wajji taphadhe, yoo shamarran wajji taphadhe, yoo shamarran wajji taphadhe, shamarran. Maali kofiyaa baafattan dirree keessa qabu dubbee. Awa koofiyaa biraa si gaa baaba waan bira Arif daawwatu bitta. Surree baafattu wayya moo kofiyaa baafattu wayya si? Haati surree ammaa isinii baasa. Dabba. Maal gootu jilaatte yaa mucaa. Oh, thank you, madam mana. Kan lafuma guutan. Adabbiidha. Koot rabbumaas dhiiruu gara kamisa. Adabbii miti bar wannoodha. Maqaan maal jedhamaayyuu? Hin dagadhe maqaa isaa maayin? Afaan Arabaatiin. Deem kenniif. Tibsiidha. Aboon dagadhe afaan Tibsiidha Arabaa. maali maqaan? Yaa. Maqaan isaa maali? 50 جنيه عندي انت هو اللي بيقول. يعني كمان 100 اقول له عاوز 100. لا ما فيش 100 هو اللي بيقول. يا اخي. حبيبي جلاك 50. 50 كفاية يري. Okay، بيقول 50 كفايه بعدين. تمام. هات 50. تمام يا سيدي. هذا اول، هذا اول. ليه حاسه كده؟ لا. لا. Waalaikum salaam. Abuyyee, welcome habibti. Deem, 50 kenniif. Booda kennitaaf dhiisi. Dhiisi baqa, booda kennitaaf. هي 50. انا هديك 50، انا هاخدها منك هنا، انا هاخد منك 50 ومن رضوان 50، هات ال 100 جنيه. 50 مني، 50 رضوان، تفضل. Walumatti sii kanneen 100 kiyyaa, 50 kiyyaa, 50 kiyya keessa antanuma kiyya bawwaabaatiif tanuma imaaraati. La la la, ka imaaratii. انا صاحب العمارة. Kophaan. Waan birraa kanneen. انا صاحب العمارة. Taliiftiitii kana 50 liiftiitii kana irraa qabatanii kanneen keessa. Walii galle, walii galle akkasitti. هجيب لك. Tap tap godha guys. Amma immoo amma Aawwa, immoo tap tap godha, anillee takka anillee 50 kana isarraa hin jaartiin Ameerikaa. Eh? بيضة. Abboota efa. Wallahi jaartii xiyyadhu. Ta sadaffaa malee. Ta lammaffaa fi sadaffaa. Awwa, namni jaarti. Siboo san buuqii buuqii eessaa. Namni jaartii biyya alaatti qabaate kanan ta'e. Awwa, namni jaartii boona, jaartii biyya tanaa yoomin boona. Habibti, I am very busy. Habibti. Ah. Guyyaa tokko firii birrii Hamzaa keenya. Qaqqabadhee bar birrii ani keessa waan biraatti kafale. Ariifaa bara akkatti waa baasan hin beekan. La la, akkana hin jedhin, nama na rabsina. As teettanii. Okay. Amma ati baajaajii namaa kiraa keessa teetta moo tola? Tola keessa taa'a. Mr. Hamzaa dhufe jedhanii barreeffamuu keessa yaa akka keessa taa'a. Sin beekanii bar kanaafi. Ma osoo na beeynaanuu barra naqaa keessa na teessise osoo amma ijoollee isinirraa fuudhan. Sin beekan hogguu jedhu yaani nama guddaa si jedhan akka ati ijoollee safara keessaa taate sin beekan. Laa laa, nama guddaa ta'uu isaa beekaniiti bar kabaja isaan qabanitti. Amma gisee karaa deemu nagarre Hamzaa calcii deemna kaati naan jecha wattu kabajuma isaan naa qaban harka ol. Rifeensa namaa sirreessu, rifeensa namaa sirreessu dura rifeensa akkanaa qabaatuu qabda shuu shurrubbaa. Dhalaan mataa jiraata? Dhalaan mataa jiraata? Ee, mana ani mana shamarraniititti jira, argite? Agarte? Awwa, shamarran. Ani bakka sun mataa qofaan dhaqaa barra. Shuu shuu. Haala dubartii kamisa kaatee dhaabbate. Eega. Ani mana dhiiratti taatee Ani bar jaaladhu. An bar bakka waan ittiin dhaqa bakka sukkuummaa sanii jiraame gisee shamarran nama sukkuuman gahaa gamas. Malee hojjettu. No no no. Sukkuummaa miti. Maashina Itoophiyaa tokko keessa kan maabiraatii malee hojjetu wayii kan kana tokko. Eegaa, asii waa nama baasu moo eessisa akkana jiran. Isa laal. Amma ani waliin an fedhu maali beektaa? Shurrubbaa lama, shurrubbaa lama laal, shuuf shurrubbaa. Namni rifeensa sirreessuuf Ay maammee maammee. Shuuf. Shuuf. Raasta kota shurrubbaa kota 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 kan. Ile laa ile shurrubbaa. Rifeensa gaarii qabaatu qabda rifeensa nama sirreessuuf dur. Awwa, dubartii walii qabdee mataa isii irra jirti. Akkana kaanatti argite. Muraati reetii biyyaasitti biyyaasitti muraati. Asnaa wayyaa. Agartee. Wallahi si muumini si hamuumi isa si geessa hamuumi isa maasaajii wajjin ni jiraami. Gisee shamarreen morma kan akkasiisu. Wallahi dhalaadha. Sofitti si wadda. Maa wajji deemnee gaafa wajji deemne san Hamza boo maal manna fidde isaa jennaan maan beeytu barra rakkoon qabu kun maa waan biraatiin kan jette isa alfadhe asi jala gaafsan. Dhiisi amma icciitiin taane miidiyaa irratti icciitiin taane miidiyaa ittiin baasini. Kaaniin baanaan kaan achi aan. Injiilal allammata dhiirani sukkuumsiin akkamitti harka sirra ooftii haqii oduu lubbuun jedha. Garuu ni beekti bargaa xiqqoo xiqqoo itti billiqa malee amala siyaanaan beeka. Habibti ati ho'i dubbatta. Inaafuun normaala, garuu yaa ariifa mucattiin ciqiciq ijoollee magaalaatti akka keetti baadiyyaatti hin dhalanne. Bannaate ariifa bari isiin harka 100 ariifa. Eegaa. Maa waan isiin dhufe irratti. Amma yoo fiduu edderee. Maalaa dhaga'uun qabdu ati immaa dhaga'uun qabdu. Maal jechuudha? Garuu ati saahiballeedha, ati saahiba garaa garaati, ati dhaga'uu qabda, garuu kun qabdu. Ni jiraa miti koo. Keessanii. Naaf ati keessaan dubbanna jechuun ni jiraa miti, ati saahiba eenyu caalaa saahiba ati bakka. Walii gallee bakka. Haa, qaarri kamisaa du'aa'ii godhatu nama bareenne. Bakka gizee asirra amma asirratti hin dubbannu waa wayiitu jira. Gizeenii fi baate wal gootee yookaan asuma dhufta asumaan jira. Buna dhunee maal jenne. Bakka akka tanaan si ga'u takka si adabnu yoo jiraatan.